qaba ita beektoota dhaamsa hoo gaheele Oromoota maraa lubbuun jiraanne turullee wal garra akka dootti godhee na jehee na daraa. Arrayyuu jalqabii shama waliin gahii bara walaas gorii kamiseen kullay mormor gamaa cahee bahii waan baraate dhibbiif dambii doolloo gidaamiif najjootti namuudhaan fedhee oduu isaanii dhabeeka adaraa kee hafee. Imma fi akaaroo mattuudhaa fi gooree amsanaa qunnamii dagatee kan tarree kanneen baadiyyaadha gayuu dadhabdullee hojii fi booranaa asiidhaa fi baadee hundanaa dubbisii diimii gattaa'ee dhibaminaaf ta'ee. Baay'ee qaba ita beektoota dhaamsa hoo gaheele Oromoota maraa dhiyootiin jifalloon wal qunnamuuf jirra ja'inaatti himee hawwiif yaada garaa. Waanoowwan koo baay'ee kanneen biyyaa ba'e jiraachuu dadhabee bakka tokko ta'e. Niyaam jabuuti Suudaanii rakkatu addunyaa cufannaa meeqa dirmatu meeqatu dhabamee akka bahee na beeka lafa meene kufee. Wallayaa shiraatu nuti tuutti jaarri Oromiyaa guutuu meessanaaf barmaari. Afamma kibbaa bahaa fi dhiyaatti Awurooppaa fi Eshiyaa kanneen Ameerikaatti sabboontoota magii hawwii waliin tuqeeka dhimmimaan koo haqee. Koya sarriti wala damisha koya sarriti awan kenya keessa kuma kaalamoota kan kenni goda tuma moodaloota toli yoo tuma tortori awan kenya kuma maaliif kaalamoota ormeen kaanaa dhufe bileessi darbata. Sakoya sariti, sakoya sariti, wala dami sakoya sariti, wala dami sakoya sariti, barattoota amboo kanneen yuunivarsiitii nakamtee fileeqa kimbitti simtani rajoof dambi doolla gidaamis kaaftani ibidda dhaamsuudhaaf hiriira baasani wayyaanaa nyaatuuf rasaasaan dhumsani sakkooyaa sariiti sakkooyaa sariiti. Wala damisha koya sariti